Doonjoo Films madda gammachuu keessa. Haakimni maaloo maaloo haakimni maaloo maaloo hiyyeessas barni qabdi jaalallu maamnarraa babbaqatta yaantaloo hiyyeessas barni qabdi jaalallu maamnarraa babbaqatta yaantaloo sitti malchu waan keessa koona yaadu naa kenni maaloo yeroo gabaabdu sitti malchu waan keessi koona yaadu naa kenni maaloo yeroo gabaabdu. Lakiintala, maaf dirbe kenni malee fala, situ bittinneessi cidhii jala. Lakiintala, lakiintala, maaf wanta kenni malee fala, situ bittinneessi qalbii jala. Namni goota lama kalliinni koo hiyyummaa mirgoota bakki rakkinni koo si gaafadhee maal yeroo si kadhee dhabaa qarshii dhabuu siyyisi bara onnee qabaa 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 onnee qabaa. Ispoortii jedhama immoo amma immoo ispoortii hojjennaa amma immoo dadhabdaniitu hundi keessaniyyuu. Ispoortii hojjennaa. Ispoortii sirriitti hojjedhaa ishii. Ispoortii fayyummaaf gaariidha. Muka keessan buushaatti kana fuul. Ani ispoortii hojjedhe yeroo hundaanii. Buushaatti. Waggaa meeqa hojjette ispoortii kana? Waggaa. Waggaa 4 hojjette? Maarree fuulduraaf ka'uu dadhabde. Laqabni samaan ispoortii. Ispoortii hojjedha. Waggaa meeqa hojjette? Waggaa 4 afurii. Waggaa 4 hojjette? Waggaa 4 guyyaa tokko sa'aatii lamaaf rakkaa. Ajaa'iba ajaa'iba. Baay'ee hojjette dhugaatti baay'ee hojjette. Kanaaf akkas furdatte jechuudha. Mee mee sirba naa kana irraa cufamee wanta akkana godhe wayyaa tokko. Maal fa'aa gochaa jirtu fuuldura kee jechuudha? Guyyaatti biddeen cireedhaa fi biddeen lama nan nyaadha. Laaqanaaf immoo foon muraa kiiloo 2 foon nyaadhe irratti immoo jaamboo kan kana giraaftii 18. Du'eera. Kanaan fuuldura irra Maala godhame? Baay'ee gaarii. Abshaa baay'ee abshaa. Maala isaa furra irra jiru garaacha kositu haakii godhe. Dinagdee Itoophiyaa kana irratti baay'ee dabalaa jirti. Garaacha kositu haakii godhe yeroo Okay, garaacha kee haakii si jalaa godhanii? Seetu godhe naa jedhan chaayina tokko filachiin kukuchaa jennaan jedhee akkeetu haakii si godhe. Abshir, chaayinichi nuti si hojjechiisa garaacha kee wanta rakkina hin qabu. Ispoortii hojjechuun gaariidha. Kun akka buzee kana yoo garmalee furdattanii ganama buddeen 2, guyyaa buddeen 2, galgala buddeen 2 achirratti jaamboo aannan jaamboo acaaloo jechuudha. Acaaloo soo jiraatee tara. Jaamboo qofaaf tajaajiluu jira dabalatu. Egaa takki mee har'a qophii qabaate qophii qabaaf waan inni qabaatu maal qabatte jiru? Amma yaadi namaa birrii guddaa bituutti keera sinii galeera. Guyyaa tokko haadha manaa fi abbaa manaatu jira. Abbaan manaa yeroo baay'ee taa'ee cinqama taa'ee dhiphata waan inni dhiphatu sun beektu. Maaloo maal yaaddaa ittiin jettu? Callumatti jedhe. Abbatti maal yaadda abbaa manaa kun maal taate? Calmine wanta inni yaadus wanta inni yaaddaus hin beektu. Mee qarshii 50 sii kennuu yaada kee kanan dhiiftaa jennaan ee naa kenni naa kenni ittiin jedhe. Hish! Yaadni ati yaadaa jirtu qarshii 50 hin guutu jechuudha jettee. Kanaaf yaada qarshii 50 hin guunneef yaaddaa jira jechuudha namtichi kun. Mudirta keessa subscribe godhan tuutaniittu subscribe godhaniittu kan biraamu torba kana keessa oduu ho'aa keessa waan.